Sirnota darban keessa aartiin Oromoo awwaalamee afaan Oromoo dubbachuun akka yakkaatti ilaalamaa ture. Aartiin Oromoo miidiyaatti ba'uun haa turuutiin yoo miidiyaatti ba'ellee akka waan miidiyaa cabsuutti ilaalamaa ture. Yeroo ammaa kana garuu aartiin Oromoo cunqursaa sana hunda dandamachuun boquu ol qabatee jira. Keessumatti aartiin Oromoo gama sirbaan jiruun qabiyyee fi qulqullina ajaa'ibsiisaa irratti argama. Weellistoonni qaxaleen hedduunis Oromiyaa keessaa akka bishaanitti burqaa jiru. Kun immoo guddina aartii Oromoof bakka olaanaa qaba. Artistoota qaxalee Oromiyaan biqilchite keessaas weellisaa Addisuu Kabbadaan isa tokkodha. Weellisaa Addisuun sirba aadaa godina Boonnoo Beddellee Sillee Wayya jedhu uummata biraan ga'uun fudhatamummaa guddaa argatee jira. Yeroo ammaa kanas weellisaa Addisuu Kabbadee siidii isaa Sillee Wayya jedhu magaalaa Beddelleetti eebbisiisee jira. Nutis eebba siidii Sillee Wayyaa kanarratti xiyyeeffachuunii fi hojiiwwan weellisaa Addisuu Kabbadaa dhiheenyatti qabatee hawaasatti ba'uuf deemu irratti xiyyeeffachuun qophii gumaata keenyaa isiniif dhiyeessina. Artistoonni Oromoo buleeyyiin aartii Oromoo guddisuuf aarsaan galubbuutti kaffalaa turaniin aartiin Oromoo sadarkaa har'a ga'e kanarraa akka ga'uuf gumaacha taasisaniin cinatti aartistoota hedduuf riqicha ta'anii jiru. Weellisaa Addisuu Kabbadaas muuxannoo weellistoota buleeyyii irraa argateen albamii guutuu qopheessuuf qophii xumuraa jira. Kanaafis sirba isaa Sillee Wayyaa jedhu kanarratti weellistoonni buleeyyii fi warreen hojii aartiitti reefuu dhufaa jiran akka muuxannoo irraa horataniif eebba siidii weelluu Sillee Wayyaa jedhu kana magaalaa Beddelleetti akka PC Nufima. Ega artistoonni buleeyyiini anaaf orbitii koodha. Isaan anaaf dogoggoruu lafee duddaa koodha jechuu nan danda'a. Maaliif sirboonni durii sirboota baay'ee filatamoo baay'ee ciccimoo ta'an walaloon isaaniillee yeedaloon isaaniillee akkanuma haalli qindeessummaa muuziqaa illee sirboota jaarraadhaa gara jaarraatti darban waan ta'eef ani artistoota buleeyyii kanneen akka Dr. Alii Birraa, Haacaaluu, artista Haacaaluu Hundeessaa akkasuma artistoota durii namoota hedduu nan hordofa. Isaan illee albama hedduu hojjetanii aadaa godinaalee artii gosoota saayinsii muuziqaatiin wantoota tokko tokko hojjetanii addunyaatti waan agarsiisanii fi akka isaaniitti anis shoora olaanaa taphadha, ga'ee olaanaan taphadha aadaa uummata kootii godina adda addaa irratti hojjedhee abdii guddaan qaba. Walumaa gala gara siidii kana erga eebbisee booddee wallee tokko suursagaleedhaan dabaluuf ji'oota tokko kan hin caalle keessatti yaadeetiin jira. Itti aansuudhaan albama guutuu muuziqaa 12 qindeessummaa isaa artistoota olaanoo na wajjin anaa ol dandeettii qabanillee ol ta'ee kan deeggarameen albamii guutuullee jalqabeetiin jira. Aartiin Oromoo qabeenya aadaa dilbii sabichi qabuun gaafa wal bira qabamu ammallee hojii guddaa kan gaafatu akka ta'etu mul'ata. Hojiin gama aartiitiin amma agarsiifamaa jiru kun garuu dhaloota boriif galaa kan ta'uu fi aadaa dilbii kanas dhaloota boriitti dabarsuuf bu'uura guddaadha. Aartiin Oromoo kaleessarra har'arra ammoo bor jijjiirama guddaa akka agarsiisu hojiileen hanga ammaatti hojjetaman agarsiiftuudha. Daandii guddinaa aartiin Oromoo irra jiru kun akka hin gufanne ammoo qaxaleewwan aartii irratti aarsaa kaffalaa jiran jajjabeessuun murteessaa ta'uu artistoonni eebba siidii Sillee Wayyaa kanarratti argaman ni dubbatu. Aartiin Oromoo durirraa amma kaleessarraa har'a wayyaa kun dhugaa maqabatamaa waan ijaan arginuu fi gurraan argaa jirudha. Keessattuu aartiin tokko gaafa hojjetamu muuziqaan tokko gaafa hojjetamu jechuudha. Weelluun tokko qophii walaloorraa kaasee yeedaloorraa kaasee qindoomina muuziqaarraa kaasee sana booda kiliippii hojjetamu
kulkulina klipi ojetamu sun muzika tokko sadarkansa sadarka ulanada jechudaf kanama dande sisuda kana hunda yo qabate muzika antokko gari da yechud kanaf kalesarra muharra muzikani oromo artin oromo sadarkansa fo yein sajerajra aka godina kenya tisio lalle gara dia oromia kanati ada angke nya bayi insa kana dura klipi video klipi anu jetami media gubbara tinagaru ture amma bayi dangaru ijulen generation amma boda nfajiru kun waye nyumma sa waye ada sarati tiye fanno kinudan video bereda ni ojetama jira kana foyen si gudan jira wanjeru ya daga ada no mata kenya kesuma gara ma cawu dufte lalte adan serboni ada rato jetama ni tinjarani serbo ta gara bunno bedelle kana elu ababora kara jimma kana kara wala ga kana dufte ulalte serbo ta ada rati tiye fanno ni jiru chuda ani garu ka yonko serbo ta ada gara ma ca kana dufe rato jende adunya ni le akabe ku alo ne gere le aka era barate enyuma sabe ke adunya da fe bura to ko kawo hawi ko ti dabalata serbo ta ka nanno wallo khamise wadate nanno wambara wadate akasmalle nanno borana guji kana so demte adan oromo ratto jetame tinjiru isan kana ujedde artistota na olta an ralle mutanno adda fudde gorsa adda fudde gara adunya muzikati gara adunya muzika industri muzikati muzika ammatoko tarkan facisu fede guddatin qaba abjun ko gana malle adaw matoko ti enyuma duda sabakana ratto jedde adunya beksisuda kanaf amasti ye fannon ko ni guddan muzika ada ratti gara calu chuda malif ada nipsitu enyuma ti samni toko kanitti ni fo ada sati calaqqen sabasana dawitin sabasana ada dawantef adaw matakana kan artin umna qaba artin wantota yero la masadi wagala masadi kisati rujettu daika sadi daika afro kisati suwan dande suf umna gudda kana arti fayadame enyuma matakoti adunya tibeksi sumbar badan ada heddu tujra wala ga kisa soda te ada gurgudda tujra jimma kisa sodufte iluba bur bunno bedelleng adan kenya ballada gotowon bayin izru tokko gotowon heddun farfamne goto wonni sena hujjatan baye kamna in farfamne lili famne adawon gosota adadda sirbidabo atetin dadoli dalaga hadoli yero midan shugran kan sirban yero mane jaran kan sirban baye tu jira chu gerer saje cha jira gerer sidi ga jira mal mal kun jira kana kana ratin no jitamne ega nuti akka artisti ana fakenya fak artisti to koti wonde jitame kun ga amiti rubir sarka rubir regeni rawanjiru yadan kabu ngarumu jelka binyu nu gari da artistoni amma jiru kuniga imana kana fudanne imota imana abboti kenya kana fudanne arti kenya kana ada kenya kana lelis na bexis na wan majidun abdi kaba wonde jirus wan mujajjabi fabuda weli sadisu kabada serbakente base hawasaf de sen jallata mumma gudda horate jram kunammo weli stoni romo oji gari ada hawas chamulisu ittidima mani hojennan hawasichi galata isani akahinyanif agar siftuda akuma weli sa addisun jallata mumma serbakente gaddi sen horate fedi fi kakom sagara albamitti guddisuf qabate jiru kana weli stoni refu biklani fi oji artin hawasake satti baye himbe kamne akabdi horatani oji gari qabatani anif kangar garu taus misensoni bandi arfan bunno fi nanno isejran ni himu nuti amafi worato beda woranu fulra la le worati sena jiruda woranu fulra jiran wa mbayo jitaniru numayu warnu ful rajran ala rakisa ke satani ala siyasdi tu mijadrif motuman tu ibaranga motuman darbe jechuda ala ulfata ke satani ala iromatti afama of romotin sirbuda miti dubachun le tulfatu media tibani miti kararade mani dubachun ulfatutti san ibani capsani ke sabani walle afan romo ada romo baye bek satrani mutimo wari amma kun tiko carra bare da kamna carraba reda kamno kanati fayadamne wan bareda o jennachi asbasu kamna da kan jedu muzika na fan oromo kan sirba fan oromo kuni sadarka mali rajira sajedu sadarka bareda rajira gari rajira o jeta majira
kan kanan dura arra tari yeroba ye namni kan kanan dura ti kan ni wan ni jedu dugar esirbonni kanan dura brangaman intukaman esirbonna libra kan ya bababshu urpagam freifa dawit mokonun fa bayyi bayyi beredat ammas mogaru ni jota majiru ingata majechu miti bayyi beredat jota majira adam beredat jota majira arti bio fi gudisulaf jalqaba kakomsi ofi dirqama barbaaj sada malif wantok umrige keset ugumma kaminu wantok biyeketif busede berfachun dirqama kana mafekenya kana welisuma jolluma kasin na welisa welisuma bayenjalla kana fu bandishin ibe kesegalen ugumma ko debele biyetokof wa tokko busun fawi koti amma sittu manjira yo rabbede namne duge duga dukko ta jenna Vemale, nama tu kau mesti sih. Kita sih kenal lah, kenal. Hari enggak lagi, hari. Musa meret, koyok cara meret tu, lah musa sih. Musa kasih tu kau sih pun tu aja nevun eh. Koyak tu kau bertayu bertayu terenai. Yau. Nufiga mira gari nuf la chairu oje kenya ka jabane oje chu dande nuf arsa da nunu ka falairu nusimo aka qofa ko to sontei akuma jole bandi afram bunno ichula kanin dubachu qabus kanin dubadus bandi afram bunno kana akabonuti samoti ada kana kana ojane jechun indandamu bargaru ituma yada rabbinu famil kesu jecha ummeto romo nub kesu dabate jarinub kes abatan ini jero wantef gara funduretti wadanu hojane ne undi kenye yu karo raqabane jero ega yawa rako adenda edu vesana yape akuma bara arra kana tarranu bafte ammas wandure kenya sittiman narkol dune onge bala adenda na sabni kenya kan dune beka kenya wonabe olitinu qararsi wansi gafaten kenni ti wansoda tan bara ega namni wa madende un qapsa Kalaman, kalsa e nikan bifog berrutin nikan moku mugu yara kuno kumolina gaji rusileo ya bisisu da fasiti wal genye afolo mata ke sale so koni ches baseniti duda kenya falasama kenya east africa to kin mugar horno africa ethiopia bro der bani chura gurgurairu artistoni kenya baisani kara kan angalata guddatu mala sabab nisa artisti angafa kenya ali birra yolale Matam sa itu pai chun nanda makuma motumana no oromia presidenti malisa bisa ndura angkasa ni turani so ni sama lif amma arti so ni bayi ni roma kana te chuda afangara grafa ede mani afana no east africa to kino afana africa ba te ede mukana hunda walitte kabani sirbani tu wa e kenya duda kenya dunya te gurgura ro chud kun wa mbare dana wa nchme tu fuka buda akka ketimo bifa arti tin malguma chita kanje duvi ani barata dasi wolo dasi walalesa ni mo matarati e fatemira wa saballa barresa ala jiru jirenya ummata for long period of time yokin mo kayero dira da fawasin sun kesa ture barresu dande sa egana mi wa madande un kenna saati ni chura dimma wa sakana fude reflecti goda anis karasanan ammana danda mit kenna rabbina kennin ogumma rabbina kennin ummata kana ate ajidu laf onne ko pain kaba gudina arti sabat ko kesati ge kan kabu artistota yokan qama to ko qofason tani tumsa qamule hunduma gafatam artistoni heddun bekum safi dande ti qabanitti gargaramun arti oromo guddisun ojia jaiba hojjetani ofarka qaban sababa mallaka dabani oso wasin basin afani ofifis abdi kutatani guddina arti kesatis oso bua himbusin hafan hedduda kunakka intani famo abban adicha hawasni tumso gochu qaba ega wali gala ummati kenya nufumna kenya rabbi uma gaditti ummata kenya fonnan amu artin kenya wan muhundu marabili sakante nyumma dawante ilal sha dadda ilal sha tokko tokko jira ilal si sun digame nyumma arti kenya tin nyumma ada kenya tin nyumma saba kenya fune irato jechu daf abotin qabenya alle namoni dandeti qaban namoni dandeti walalo yedalo ojechu dandeti adadda qaban kenna adadda qaban isnu wajinta ani abotin qabenya gama finance tin qamole motumma fi dabile miti motumma len wajinin taani wanna kana wonu jabesan akanun ada ummata kenya irato jennu akanun sena dalo ta dufuf kenyo no godan nuni ojechu dafe di buddati kan qamnoda jolen bayen juru jolen dandeti qaban dugadu bechu daf
gola gola ke satir okata nijiran jiru ni kan wala lo barresa ni kan kitaba barresa ni kan tiatra barresa artiga fajennu weludu wa mitiga kunundum tugar ubasi barbada humna tu kabani dandeti oso kabani malak daburan sponsor daburan julim bayen dandeti jara ipsagani ke satai tijra julim kun garu am sajara damu abdi ku ta chusuntane tokko jara ni lama jada ma wante fi abdi ku ta chunka manu cimu ka bojisan ratti gabutin ka benya kin semua berakhir ruru ka buan jeru wa ke yona gargare riyan ko masgabu ta kalin yo kan mo kiyan yedelu folalo na ojete jira yedelu folalo sun ume jira production ni guto jechu qabna saati kana video no jene tanan sir bi audio ko fojete o magatin ka buda gefata man sa gadi buata sponsorat barbadata jira sponsor argannenan ada ilu ababor ratio jene jira ada ilu ecun ada bunu bedeleti fi lu babur amma kana jechada san ratti ballina wan bareda jene lu fajira lu waqeenu gargare umata kenya sanasini danga bareda sini fi lu faran we gedan jira kanafu am san jira qaba artistos ni nu duraban bereston ya dadas jiru jerisun dandinu tawu qabun jedan malif nu durade maniru challenge jiru se mal jiru se tem sajiru se tenu qale be kanu enan jeridan di tawu qabu ecun ama fakenya fi anum tibani shanangi beke sa tojeta wodi so tarif ufanu hamilen kenna si gele malif guya jere amma ufan guya anis gafas akasan tole fereshin tole chu kanafu jere no nu ol jiranu mo kana gochun dirka malif artia da tojennu afan kenya gudisna adadu da kenya gudisna faida qofa son tayen wato ko biye ketif gumachita chu kanafu inisi gadi jurus akka hojjetu malif dandetin anabran jere sabra jirachu ni mala kanafu wala yajajjabe sinu hojiwan hanga yonatti ojjetaman ada ummata basani mulisu fi dalota dufuf ceesu keessatti gai olana qabu taus garu gaamiti hojinarti hawasoromo madalu akajratuf tumsi motumma fi hawasa murtesa taus ogesoni arti nidubatu hojiwan arti bayetu ojjetamajiru Analik yang keset, analik kami segala ni si, uji sama galati. Akasumas artis tu ni bayi le, uji wan uji temanin. Imana jara, gara bunuh berjeli fi, ilu babur gucajru. Aku ma lukasani wajira doktor tu mikir nak bunuh berjeli. Uji wan gama artis tu, uji sutin. Yokan artis tu tak kenyang, artis tu tak bandi, afram bunuh ke sajran. Yokanis garrem beras. Gara kenyang terurupan. De gersa adada kalati wajira kalati ran wajira kenyan wajira le chaasale kenya anafi mulchi samagala rajranun akka de garamun akka de garamanu fi abbotin qabenya le akka de garan talari gersa adadatin qarshidan bekumsan birada benne to kan de garajir Rafto da Kenya ni kabenya kabu kabenya isan ni bekumsa kabu ammo bekumsa isan hundu walon waltumse arti oromo guddisuf tattafachun dirqama oromo mati jecham kopi gumata Kenya harra golamna horabula debana